Hi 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 guys, akan magaxay sin onoga arras akmo kanandura barnoto to kowalti debine jira barnoto kana din qanis mojitu ana Saif Ibrahim YouTube channel qiya Saif Tech subscribe go tadan sininja waroni hariyata tan ana rubu sininje tinjira akmo kanandura na betin YouTube ra barnoto ay tech sin brangu tin arkama arras barnoto to ko khawai Facebook ati welkabatin setting go Facebook ati welkabat isin brangu findu vega Gara seti da berundira warung ni hari tatan subscribe gucu hinda ketina seninja. Ega berno tarra ke seti Facebook ke nya hero ke gira mu saibon aka saibon nu kita mu komashan i le komashan di kofatu nu kaya mama itu. Kana ya cunga namun ni gara gara namun nu ti himbar banes te namun ni gara gara friendly request yo kan saibu ma Facebook ke rati hero ma nu gafatu itu. Kana akan kita ke kontrol gunu fi akan namu toko random ma yohan sahibu ma yohan hiri ma nungga kan ni akan kita ke namu ta ifra etifnun sini ti agar fisi dufe akan kita ke namu ta ifra etifnu fi akan kita ke namu nilen hiri ma hidu kan nungga fitu dan dan settingi kana akan serif akan kita ke serif anun sini ti agar fisi dufe ya garas ma turun juga Facebook ke sini ni sentani tiga kawan erga Facebook ke sini sentani ga erga Facebook ke sini sentani Wani sungguh cukup dan sarara saden gama gubai reter gama kana altaka ni cukup asto cuy erga cukup tani bodo settingi wunjirang kesa gara gedi kediam tani ti setting isa yuni sentani setting sini flatan erga setting sentani bodo asumo kono tiko biyo gara gedi kediam tani privacy settingi isa nyo tu ahni gitu privacy settingi kan ni flatan erga privacy settingi flatan ga privacy settingi kana kaisa settingi bayi berbagi sahabat itu kata kira setting ini karena erga pelatni gue deh as kuno bisa channel pak erat erga mu who can send you friend request hari yuma enyu kasiga fatu berbadu kajo karena ni pelatni itu ada butuh tadi erga karena pelatni kuno aku mager tan asiti pelan no one haba saditu gira haba lama gira itu benda eros ama who can send you You friend request isa jiru kana jalqaba Facebook ni kaini inni irra jiru everyone isa jettu isa gama gubbaa kana irratti jirti jechu dhagaa daawwattu taqee isin wanni gochuu qabdan yoo namoonni hundinu namni isin hin beeknes ka isin beektanis akka hiriyummaa isin gaafatan barbaadan isa tokkoffaa ka jiru isa tokkoffaa irra jiru kana everyone isa jettu kana irra ni filattu jechu isarratti nu jiru yoommoo namoonni hiriyoota keessanii qofti hiriyoota keessan keessan beektanii hiriyummaa hayyamtaniif keessan konfirmii gootan qofti namoonni san qofan qofti akka hiriyummaa isin gaafatan yoo barbaadan friends isa lammaffaa kana irra filachuu qabdanii jechuudha Facebook ni tokko tokko filannoo sadii qaba everyone if friends of friend and no one kan jettu qaba jechuudha yoo no one Facebook ni keessan qabaatan no one is filachuu ni dandeessanii anammaaf kan hin filadde friends warroonni hiriyoonni koo qoftan akka friend requestii natti ergan akka na gaafatan irraan filadde jira isinis bifa kanaan filachuu dandeessanii ga isin jaadaa wattu taqayya barnoonni irraa akkasinitti tola abjiin qabaa viidiyoo kana yoo isinitti tole laayik sheer goonaan isin jaa akkasumas feesbuuk peejii qiyya saifish feesbuuk peejii qiyya saifish teek laayik jechuun isin dagasinaan isin jaa viidiyoowwan yuutuub irratti jedhu bifa barreeffamaatiin asirra waan hin hojjedhu feesbuuk peejii qiyya illee laayik gootanii akka hordoftan gamanumaaniin isin affeeraa viidiyoo kana laayik sheer goonaa yoo isinitti tole viidiyoo biraatiin hanqolitti deemnutti baay baay.